Qabxiin tokkoffaadha, haati manaa ajaja abbaa manaa gosii godhuu waajiba jechuun maa yusaabu faa'iluhu wa yu'aaqabu taariku. Yoo dalayde sawaabatti arkattu, yoo khallafte qixaaxa azaaba seentu kana waajiba jechuun ta qabeenya lubbuu sii tiisitu, qabeenya abbaa manaallee inni bira jiraatu jiraachuu baatu ta tiisitu. Haati manaa abbaa mana siidhaa hayyamte qaalii yooniifi gooteef, yoo abbaan manaa arra bakka akkanaa deemuun hin ta'u taa'i je'een, ilmaan haadha tana laallatan haya taatee jettee yoo teeyse, joolleelleen haadha jala yaatii ganaa ajaja abbaa manaa. Hiriyaa tiyya jalaa na dhorkita, ati yeroo hundaa'u hiriyaa tiyyaa wajji deemuu tiyyan feene jettee yoo isin fincila ichii ol darbite, ilmaanillee akka bajjallatan isii tanaa godhu jira, tanaafi ibidda seenti yoo qaalii abbaa manaa. Yeroo hunda qaalii abbaa mana siin goone kheyrii feete haa dalagaa ooltu. Wallaahi salaannisii mataadhaa ol hin kutuu, hin qeebalamu. Dubartiin yoo salaatuma shanan salaatte lalal irraa gabaabse dubartii irraa. Wasaamat shahraa, baatiin ramadaanaa irra dhuftee yoo soomante, wahasanat farjaha, qaama hormaata siidhaa abbaa mana sii malee nama biraarraa yoo tiiyfatte, wa'axaa'at ba'laha, qaalii abbaa mana siidhaa yoo goote, dakhalat min ayyi abwaabil jannati sha'at. Hulaalee jannataa tanuma feeteen jannata seentiya. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبائي في الله، كما تقدمنا فإن خطبتنا اليوم حق الزوج على الزوجة. خطبة دبرت خيست haqa haati manaa abbaa manaa irraa qabdu bal'inaan kaafnee turre. Wahaa huwa al-yawma, arraan tana khutbaa arraa keessatti haqa abbaan manaa haadha manaa irraa qabu waan ji'urraa haasawa. Tanabbahu ummata al-islaam. Mee dammaqaa yaa ummata islaamaa, fa inna hayaatu zawjiyya, jireenya manaa jechuun jireenya hawaasni guddaan kun isarraa ijaaramu. Lizaalika, sanii fi amantaan islaamaa jiruu manaa haati manaatii fi abbaan manaa akka bareedaa wajji jiraachuu qaban waan jiru itti yaaddi. Saniif mee arra waan shari'aan islaamaa haqa abbaa manaatiif haadha manaa irra keeyse waliin kutbaa irraa keeysan laalla. Ummata islaam, akka seensaatti, ayyuhal muslimuuna, cindamaa maata, gaaf tokko yoggaa du'e jan Akhnaf ibnu Qeysii namni jaaniin Kuufatti du'e, biyya Kuufaa biyya Shaam tana keessa du'e. Eega Nabi Muhammad du'ee, eega Nabi Muhammad hijiraa bahee waggaa 67 taa'e booda. Hijiraa Rasuulaa irraa eega amata 67ti Akhnaf kun lammaa maata. Yogguma inni du'e jaan waqafat zawjaatuhu. Sila arra dubartiin khutbaan arraan tanaa dubartiin masgida guuttee wayyaadha. Amma isaan arra qabbanaa jummaallee waan dhufani. Dhiiroo eenyuma goonaa nuu girgirii bar fitina. Silaa dubartoonni abbaan manaa nama waa beeku silaa ta'e itti hima, ichirraa baratti. Amma immoo keessa duraanuu salaata mana salaatuun dhalaadhaaf sunnaa tana qabatan. Ammoo jala shamshee kaayatan malee salaata salaatutti hin jiranii beekadhu. Arra qabbanaa ujaanii ta zuyrii dhiiftee teessu jirti ka salaatan goone duuba. Haqa rabbiin isiirraa qabuhu osoo hin guunne, namni dura haqa rabbii beekuu qaba. Haqa abbaa manaa beekuu dura. Haqa rabbiin isiirraa qabu. Waajiba rabbiin isiirra kaaye dura yoo intalti takka beeyte, haqa abbaa mana sii beeyti. Intalti waan rabbiin isiirraa qabu hin beeyne akkami haqa jaarsa siituu beeyti duuba? Rabbii fi isiinuu wal hin barre jechuudha. Jalqaba duraa dubartoonni islaamaa rabbii isaaniitii wajjin wal baruu gaarii. Saniifi mee dhageeffadhu intala. Haqa Rabbii sii waan Rabbiin isii irraa qabu bartee, haqa jaarsa siidhaa ta beeytu. Abbaan manaa duunaan ikki jette, waqafat alaa qabrii. Qabrii irra dhaabbatteeti isiin intala adeera isaati. Intala adeera isaa fuudhe duraanis qabrii irra dhaabbattee, fa'aqbalat alannaas. Qabrii isaa irra dhaabbattee khutbaa goote guyyaa abbaan mana sii du'uun. Faqaalat, akkana jetteen laal. Alaa inna awliyaa Allaahi fi bilaadihi shuhuudun. Yaa boomee na dhagayaa jetteen. Gabroottan Rabbii kun dachii tana keessa waliif ragaadhaa jetteen boo. Wa innii laqaa'ilatun haqqan. Ani amma jechaan amma dubbadhu kana dhugumaaniin dubbadha, abbaa mana kiyyaan na duraa du'e jetteen. Wa innii laqaa'ilatun haqqan. Ani ammas jecha dhugaadhaa malee jecha sobaa har'a isaa duniyaa irraa deeme jechuudhaaf isaas hin faarsu, irraas hin kaa'u jetteen. Wa musbitatun sidqan. Wanni niin an ju'u tun dhugumaan lafa jechi irra jirti. Wa huwa ahlul lil hasani. Abbaan mana kiyyaa kun faarsuudhaafis isumaatu malaa jette duuba. Hoggaa na bira dhufullee, gaafa duniyaarra wajjin jirru bifa bareedduudhaan jechoowwan babareedaadha na wajjin haasawaa jette. Ammaa walladhii kuntu min ajlihi fi iddatin. Wallaahi namaan arra isaa jecha iddaa baadhe kanatti kanaan kakadhe. Wa min alhayaati ila almudda. Jireenya duraan wajji turerraa iddaa lakkaawwachuudhaan namaan deebi'e kanaan, nama hanga duniyaarra wajji turre kana takkaa hamtuu takkallee isarraa waan garre jette. Duuba jetteen, laqad ishta hamiidan. Gaafa jirtullee na bira faarfamaa taatee wajjiin na bira jiraattee, nama na bira jaalatamu taatee duniyaarra wajji jiraattee, wa mutta sa'iidan jetteen duuba. Ati yoggaa arra gara qabriidhaa si gaggeessu kana, wa mutta sa'iidan jetteen abbaa mana siitiin. Ati milkaawaa haala taateeni duutee jetteen. Summan sarafat. Akkana jettee faarsitee, ani hamtuu takkallee irraa waan beeku, Rabbi biratti ragaan bahaaf. Nammiine jechuun ragaa bahaaf jettee qabrii irraa garagalte, iddaa sii lakkaawwatte mana galte. Haadhihi hiya. Tuni intala haqa abbaan manaa isiirraa qabu beeytu jechu. Intala haqa abbaan mana sii isiirraa beeytu jechu. Mee arra dubartoonni dachii irra jiru kun moo dubartoota akka dachii irra gaafas dabreeti moo dubartoota biraati jechuu khuxbaa asii gadiin laalla. فمن هذه الحقوق أمة الإسلام، haqa haati manaa abbaan manaa haadha manaa irraa qaburra si kan hayni ati irraa qabdu jaartii teetirraa jechuudha. Ati hayni ati irraa qabdu siifin lakkaawa, isiin jiraachuu baattus dhayxee naatti himta, kanaa fi kanaan sirraa qabaa, shari'aatu kana ja'a jettee itti himta qabxiilee tana. Sii galtee? Yoo tana kallafte, fahiya asatillaa, ajaja Rabbii dhugumaan kallafte. Lolaanii miti, afaan nagayaatiin itti himta gaa galtee. Afaan nagayaatiin itti himta. Tokkoffaa irratti wujuubu xa'a, qaalii abbaa manaa godhuu waajibaaya. Dubartiin yajibu ala zawjati xaa'atu zawjihaa, kitaaba akkana jaa. Jecha tokko yoo nan hadiisa sahiha malee irra fide anaa kijibaadha. Quraanaa wajjin yoon dubbadhe malee naatu dubartii irra ba'aa teessan kaa'e duubaarraan ta'a. Isinii galee? Saniif maa waafaqa alkitaaba wassunna, waan hadiisaa fi Qur'aanni Nabi Muhammad gaafa jiru, hayni kun haqa abbaan manaa dubartii irraa qabu malee kanin ani fi fedhee dubartiin akkana nuu ta'uu qabdi waan hin ji'u miti duuba. Waan Nabi Muhammad gaafa dubartii isaan keessa jiru dubartii Islaamaatti abbaa manaatiif dhaame, sanumaan arra dubartii Islaamaatiif dhaama anilleen, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Akkana jaan. Akki jee jalqaba duratti qabxiin tokkoffaadha, haati manaa ajaja abbaa manaa gosii godhuu waajiba. Waajiba jechuun maa yusaabu faa'iluhu wa yu'aaqabu taariku. Waan yoo dalayde sawaabatti arkattu, yoo khallafte qixaaxa azaaba seentu, kana waajiba jechuun. Waajibni gama Rabbii waajiba Rabbiiti jechuudha. Qaalii abbaa manaa godhuun waajiba, yoo ajaja abbaa manaa didde azaaba akka seentu hubadhu dubartiin takka duuba. Gammadi gaa ati amma, Rabbiitu irra kaaye malee namaa miti. Rabbiitu irra kaayee waajiba jeen lafa kaaye. Maaliif? Qaala tabaaraka wa ta'aalaa: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Aayata kana keessa Rabbiin akkana jee dubbate. Dhiiraatu dubartii irra jajjaboodha. Maaliif? Bimaa faddalallah, waan Rabbiin caalchiseef, hikmaa Rabbiin godheefii jira. Ammas waan qabeenya isaanii irraa isaanirra nafaqaa baasaniif je. Waqad ja'ala Allahu rajula qawwaaman alal mar'a. Hoggaa kana jaan Rabbiin dhiira keessa dhiira dubartiirra jabduudha godhe. Maal keessatti? Bil amri wattawajjuh. Ajaja kannuu fi qajeelfama manaa kannuu keessatti abbaa manaarra kaaye. Faxaa'atuhaa lahu tahfidul kiyaan al-usra. Duuba abbaa manaa kana qaaliisaa godhuun maatiin akka nagayaan jiraachuu taasifti. Min attasaddu'i wal inhiyaari, yaa'iidhaa fi rabshaan adda addaa akka mana kana keessatti hin uumamne dirqama abbaa manaa ajaja isaa godhuu qabdi. Yoo irrallee aylii qabaatte gorsa kannitee fi isa jala deemuudha qabdi jettee shari'aan keeysi. Duuba obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Akkasuma saniini jaalalti jidduu jaarsaa jaartiitti argamti. Wataqwa raabixatu ta'allufa, walitti hidhaminni wal jaalatanii namni ajaja walii fudhachuun yoo haati manaa aangoo abbaa manaa beeyte malee hin argamu. Walmawaddatu bayna al-a'daa'i al-usra, humnoolee maatii mana kana keessa wajjin jiranii hunda jidduukkatti jaalalti argamtu yoo haati manaa abbaa mana siidhaa hayyamte, qaalii yoonii fi gooteef, yoo abbaan manaa arra bakka akkanaa deemuun hin ta'u taa'i je'een, ilmaan haadha tana laallatan haya taatee jettee yoo teesse, ijoolleelleen haadha jala yaatii ganaa ajaja abbaa manaa fudhatte. Hin beeku, ati hiriyaa tiyya jalaa na dhorkita, ati yeroo hundaa'uu hiriyaa tiyyaa wajji deemuu tiyyan feene jettee yoo isin fincila ichii ol darbite, ilmaan illee akka bajjallatan isii tanaa godhu jira. Tanaafi ibidda seenti yoo qaalii abbaa manaa didde. Haa maatiidha fincila abbaa manaa irratti uumu jirti yoggaa ajaja diddu kana. Faqad qaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam, Nabi Muhammad akkana jedhe, geeffadhu dubbii jabdu: idaa sallatil mar'atu khamsaa, yaa dhiiroo, dubartii yoo salaatuma shanan salaatte, lalal irraa gabaabse, dubartii irraa wasaamat shahraa, baatiin ramadaanaa irra dhuftee yoo soomante, wahasanat farjaha, qaama hormaata siidhaa abbaa mana sii malee nama biraarraa yoo tiifatte, waaxaa'at ba'laha, qaalii abbaa mana siidhaa yoo goote, dakhalat min ayyi abwaabil jannati sha'at, hulaalee jannataa tanuma feeteen jannata seentiya. Dubbiin akkan laaftu ni jirti dhiira bar waadila kana laaffifneef. Wahuma sadi qofa lafa kaa'eef dubartiidhaaf. Salaata shanan salaati, soomana soomani, qaalii abbaa mana keetii godhi, hulaa jannataa tan feeteen seenii. Akkanaa ja'amaaniya. رواه أحمد بإسناد حسن وقال صلى الله عليه وسلم. أمة الإسلام، saniif namni jannata barbaadu qaalii abbaa manaa godhuun dirqama. Salaata shanan yeroo irra salaatuun dirqama. Ramadaana soomanuun dirqama. Dubartiin wahuma sadeen kanaan jannata seenti. Irraa gabaabse duuba. Irraa gabaabse. Waqaala, akkana jeemmaan rasuulli. Ithnaani laa yujaawizu salaatuhumaa. Dhageeffadhaadhaa jee rasuulli gaaf tokko. Nama lama salaanni isaanii ol hin dabru mataa isaaniitti olun. Mataa ol hin kutu nama lama. Tokko eenyu? Gabricha namni isa bitatee abbaa mana isaa jalaa, maali, mootii isaa jalaa yookaan sayyida isaa jalaa bade. Badee gara ka jalaa kute kun salaanni isaa khayriin isaa mataa isaatti ol hin kuttu. Wamraatun asat zawjahaa hattaa tarji'a. Intala yeroo hunda qaalii abbaa mana siin goone, khayrii feete haa dalagaa ooltu. Wallaahi salaannisii mataadhaa ol hin kutuu, hin qeebalamuuf. Intala hokkoramtuu yeroo hundaa'u rasuulaa akkana jaabar. Rawaahu Xabraaniyyu. Ummata Islaam. Saniif jalqaba duraatti ajaja abbaa manaa godhuun waajiba. Summa iyyaaki ayyuhal mar'atul muslima. Yaa obboleettii tiyya ta islaamaa, yaa ta ummaa tiyyaa, yaa ta hiriyaa tiyyaa, ta obboleettii tiyyaa. Iyyaaki, siin dhorka, obboleettii tiyya ta islaamaa, min xalabi xalaaqi min zawjiki. Abbaa mana keetii yeroo hunda na hiiki, yoo waa takka irraa dhabde na hiiki jettee alaan alaan mataa gara isa galchuurraa, bighayri sababin. Uzrii takka osoo hin qabaanne, ani kanarra jireenya kanaarra na gallakkisuu irra jira, yoo na hiiki kaa yoo siif hin taane jettee ala mana keessaa girgirii isa keeysi. Ba'du nisaa'i, irra hedduun dubartii ammaan tana jirtuu, tusaari'u bixalabi zawaaji min zawjihaa. Wanni isiin barbaaddu abbaan manaa haana hiikuu jetti, haatummaan ilmaaniichi utaaltee hin barbaaduu jireenya akkanaa kana jette. Waqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, mee rasuulli waan siin jiru dhageeffadhu, yoo jecha kee kanaa fi jechi rasuulaa wal gaxxame, obboleettii tiyyate islaamaa: ayyuma imra'atin, intaluma feete haa taatu, sa'alati zawaaja zawjahaa xalaaqan, intala abbaa mana sii na hiiki jettee lolaa ooltu, min gayri maa ba'asin. Cinqiin takka osoo hiikkatti isiin geessin akkanuman lafaa katee na hiikiidhaan duraanuu ala deddeemta, ala nyaatta, ani abbaa mana waa jaartin na beeytaa miti, na hiiktu, na hiiki kaa, ani hiriyaa ilmoo namaa si jalatti hin fakkaadhu jettee tabbaa manaa hiraarsaa ooltu, faharaamun alayhaa. Nabiyyi keetii akkana siin jaa, obboleeytii tiyyata islaamaa, faharaamun alayhaa. Wallaahi intala tana irratti haraami jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam raa'ihatul janna. Shurufkaan jannataa intala tana jechuma kana jechuudhaaf. Shurufkaa jannataatu ijaan hin agartuuya. Lidhaalika saniif ajaja abbaa manaa godhuun waajiba ummata islaam. Qabxiin lammaffaadha, hayni abbaan manaa haadha manaa irraa qabu adamu khuruujihaa min beeytihi illaa bi'izni. Hayyama abbaa manaatiin malatti manaa gabbahuu dhabuudha dubartiin islaamaa. Yoo dalagaadhaaf wal mari'atanii dalagaadhaaf bahi jedhaniin dalagaaf baatee, wal beekanii dalagaadhaan wal itti wal quba qabaatanii mariidhaan quba qaban. Hayyama isaatii olitti finciltee jajjabinaan afaan jabinaa baanaan ni dilooyti intalti tun. Wakka akkana jaa Rabbiin kana Qur'aana Rabbiin dubbat: waqarna fi buyuutikunna walaa tabarrajna tabarrujal jaahiliyyatil uulaa. Akkana jaa: waqarna fi buyuutikunna, dubartii islaamaa mana keessan keessa tattaa'a, mataa jajjabaattanii akka dhalaa warra umaan beeynee jaarsan mataa jabaattee manaa baatut finciltanii abbaa mana keessanii irraa ala baatanii yaa'inaa ja'aan duuba. ففي الآية دلالة، آية kun wanni irra nu qajeelchu أن النساء مأمورة، dubartiin islaamaa ajaja abbaa mana siitiin ooltee bulti jechuurra nama qajeelcha ummata islaam. كما أن الإسلام خاطب الرجل، isliminnaan akkuma dubartii dubbiftu kana abbaa manaallee dubbisti. Maal jechuudhaan? بأن له حق، haati mana keetii haqa sirraa qabdi, haqa sii guutiif jettee dubbifti. Isii yoo waan akkanaatiin godha jette hin dhoorkin jettiin abbaa manaatiin. Waan diliin tahiniin yoo bakka akkanaatiin dhaqeette hayyama godhiif, yoo bakka akkanaatiin dhaqeette hayyama godhiif, yoo bakka ma'asiyaa taate malee, bakka munkaraa, bakka yoo ichi bakka san dhayxe jaartiin tiyya nat jijjiiramtii, namaatu dubbii biraatiin narra kaasaa oolaa jechuu yoo sodaatte, hayyama godhuufii dhabuun kun dirqama mirga keeti, shari'aa si hayyama. Ammoo bakka taan irraan dhoorkin ja Rasuula akkana je: إذا استأذنت امرأة أحدكم، aboo jammaata dhiiraa, yoo dubartiin teessan hayyama isin gaafatte, masjida dhaqeetiin qara'aa jettee, فلا يمنعنها، isaan hin dhoorkina, haa qara'anii. Masjida ibaadaadhaaf godhuuf qaraatiilleef masjida dhufuu hin dhoorkinaadhaa je Rasuulli. Hadiisni sahiha, متفق عليه. فيفهم من هذا الحديث، حديث خنرا والنبيكم، أنها إذا أرادت الخروج، intalti takka yoo manarraa ba'uu feete، لا بد أن تستأذن، hayyama abbaa manaa gaafachuu qabdiya. لا بد أن تستأذن. Hayyama alatti kun maal godhata, qaalichi ni maraate jettee isa aarsuuf jecha manaa ba'uun wallaahi summa wallaahi diliidha duuba. Qabxii sadaffaa: ألا تصوم تطوعا. Hayni abbaan manaa haadha manaa irraa qabu soomana sunnaadhaa soomanuu dhabu. Haala abbaan manaa qee biyya jiruun soomanuun isiirra dirqamaa miti. Soomanuullee qabdu. Soomana Isniinaa Kamisa ayyaamul biid akkanuma ibaadaan godhe jettee soomanuun qabdu, yoo abbaa manaatii wajji wal mari'atanii hayyama godhee fi soomaneef malee. لأن صيام التطوع بغير إذنه، dhageeffadhu. Soomana sunnaadhaa haati manaa hayyama abbaa manaatiin ala soomanuun قد يضيع عليها كمال الاستمتاع، wajji jireenya duraa balleeysaa. Soomanaan qaba jettee abbaa manaa bira gattaa'uu dheeysiti. Isaa isii bira isa bira jiraachuudha isii bira gattaa'uu fadha. Saniif tarii yoo abbaan manaatti haajamelleen beeytu, saniif soomana sunnaa soomanuun qabdu jettee shari'aan lafa keessa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي محمد أكنج: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. لا حلال godhamu dubartii muslimaatiif soomanuun osoo abbaan mana soomana sunnaadha. Soomana sunnaa soomanuun halaalin godhamuuf osoo abbaan manaa biyya jiru. ولا تأذن في بيته، mana isaa keessattis hayyama godhuun halaalin godhamuuf إلا بإذنه، hayyama isaatiin malet nama hunda mana ol nayxee arra barcaa godhaa kotta asitti jettee fi yeroo hunda manni isaa osoo abbaan manaa fadhuu baatuun beeyne mannis yeroo hunda afamee nama taa'u hundaaf barcaan afamtee taa'uun hin hayyamamtuuf shari'aa islaamaa keessatti. أكثر الرجال ديوث. Irra hedduun dhiira teenyaa dayyuus, nama fadhuu fi kan hin feeynellee addaan hin beeku. Nama mana isaa taa'uu fadhuu fi mannummaan isaa barcaadhaan guutamnaan, haati mana isaa walakkaa teessee yoo buna dhaabuu baatte, buna dhaabdee fi as baaftee, maarree san as baaftee yoo dura taa'uu baatte, nama hin gammannee jira. Haadha rijaalu dayyuusu. Irra hedduun dhiiraa dhalaa isaa balleessu jira. Bakka ajnabiyyaan jirtutti as baaseeti dhalaa dhiira hiriyootan kiyya biyya naan kabajju, kabajaa okosii kaayetti obboleeyyan kiyya. Bira as teessee bunan dhaabduu fi bira as baatee fuula keessan laaltu, televizyiinaa manaa qabda, haadha mana keetii maal haalaa oloon si cinaatti maaf bira keessa anta dayyuus. Bakka tana rakkoon ta dhiiraati, ummatan Islaam. Shari'aan akkana jette. Hayyama abbaa manaatiin malee nama biraa mana kana naquun qabduuya. Maaliif? Jaala iccitii abbaa manaa eeguu keessa jira. Yeroo hundaa'u akka zanniin abbaan mana siidhaa kun hin banne feeti shari'aan Islaamaa. Qabxiin afraffaadhaa, wa min haqqi zawji ala zawjati. Hayni abbaan manaa haadha manaa qaburraa an tasuuna irdahu. Naamusa abbaa manaa eeguu qabdii jaa dubartiin takka. Wa tuhaafiza alaa sharafiha. Kabaja abbaa mana si eenyu eega jennaan, haadha mana kanaa etu eega. Walaa tatasahaala fil khalwati ala ayyi ajnabiyyin. Dubartiin Islaamaa bakka tana laafuu hin qabdu, ajnabiyyaa nama alagaadhaa tokko wajjin mana sii keessa taa'uu, walaa sayyimaa aqaariba zawj. Bakka tana inuu isin fira kiyya diddee jettanii tana isinumaa wali gannaqeewu keessaa'uu jaa kitaabni, fira jaarsaatii wajjin kophaa baatee taa'uu mana keessa haraamiya. Tana isinii wali gallakkise akka adda baaftan isiniif beeka, dhageeffadhu. Waa qaariba alladhiina laysuu bimuhaarim. Warra fuudhuun isii irratti haraamii kan ta'in, warra isii tana fuudhuun isii irratti haraamii kan ta'in. Wa haqiiqatu haaziya nuqxaa min nuqaatil muhimma. Wanni kana jettuuf qabxiileen tun qabxii shakkii nama jidduudha fidduuya, wallati yajibu alayha tanabbuhu ilayha almar'a, ta dubartiin Islaamaa akka gaarii firraa kaatee waan kana eeggachuu qabdu. Yoggaa abbaan manaa mana hin jirre namoota hedduu mana nayxee manatti qamaasisu, haasawaa wajji haasoytee wajjiin koflaa oolu, kuni khaaxira abbaa mana keetii balleessaa, kabajaa abbaa mana keetii eegi jettiin. Ati abbaan mana keetii ka ammaan tanaa kun duraanuu san bargaa obboleessa kiyya mana naan naqini, obboleessa kiyya biraa ala gabbaatee teessi ji'eeti haasawaa, dhageeffadhu. Tana sii wali gannaqe wannin siin juuftan. Amma Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli Rabbii kini jee: iyyaakum waddukuula ala nisaa'i. Aboo warri dhiiraa, dubartii irra seenuurraa hin isin dhoorkaya. Dubartii irratti hin seeninaadhaaya. Haadha mana kanaa biraan dalagaa, haadha mana kanaa dalaydu isa isi garii isii bira dalagaa qabe, abbaa manaa isii bira dalaga, garii obboleessaa sarraatanyaa bira jira, isii tan akkuma waan ilmaan siitti bira tatta'an. Duuba xiqqollee isiin hoggaa huccuu jijjiirattu irraa illee gadi yaa'anii bar kan isiin mana kana keessa jirtu asuma bira tatta'an. Nabiin akkana jee dhorke: iyyaakum waddukuula ala nisaa. Tuwwa isinii taati. Bakka tana shari'aan Islaamaa harqoota isinirra keessa ija qaqqaba isiniin jettii mire, tun isiniifilleen taatu bar. Yoo futana fudhattan malee imaanni keessanilleen hin jiru, obbo adeeroo dhageessanii. Akkana jaa duuba: iyyaakum waddukuula ala nisaa'i, dubartii irratti ol hin seenina. Faqaala rajulu min al-ansaar, gurbaan tokko akka kiyyaa kanaan si'a ol utaalee ansaara keessa, yaa Rasuularraahi, afara'ayta alhamwa, jaartii dumaashii hoo akkami jeen? Dumaashii ni beeytanimi, jaartii obboleessaa hoo je'eeni. Duuba Rasuulli gurbaadhaan: qaala alhamwu almawt. Boo, jaartii obboleessaa irratti ol seenuun du'aa uume hoggaa inni mana hin jirre. Jaartii obboleessa keetii hoggaa inni mana hin jirre bira ol seentee taa'uun du'a jee. Obboleettii si fakkaatti miti jaartii obboleessaa bira taa'uun. Si galtee alhamu kuni naamusa kabaja eega. Manumaa abaluu keenya mana jira. Fayyaa nagahuma qabdaami, jabaadhaa gaa, hoojum jajjabeessa jetteetuma biraa deemta. Yoo wanni biraa irraa sodaatamte, barandaa gama gadii teessee ija qaqqabattee ichi teessee qe'ee obboleessaa eeyda malee, isii wajjiin mana ol seentee taa'uu jaartii obboleessaa hin dhorkiti shari'aan Islaamaa. Kabaja abbaa mana keetii obboleessa keetii eeguudhaaf duuba. Inumaa'uu jecha isiin jettee jaartii obboleessa keetii arrabsuu dhiis. Jechan taane jechuu dhiisi. Kabaja siidhaa kophaa isii mana jirtu irratti hin seeninii. Kun Rasuula Rabbii akkana siin jaa, yoo fudhatte feetu ni fudhatta, feetu firraa dhiifta. Rasuula akkana jaa, hadiisni sayya. Amma Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ammoo Rabbiin asirratti maas akkana jee: fasaalihaatu qaanitaatun haafizaatun lilghayb. Dubartiin gaarii jee. Intalti gaariin haafizaatun lilghaybi bimaa hafizallah. Annisaa'u saalihaat, dubartii gaariidha jechuun ta'a akkami jennaan, intala mutqaalii Rabbii gootu, wali azwaajihinna, intala ajaja abbaa mana siillee gootu, haafizaatun lighaybihim. Yoggaa Rabbi malee isiidhaa fi Rabbii isii malee humaan jirree ta lubbuu isii tiisitu. Yoggaa abbaan manaa bira hin jirre ta lubbuu siillee tiisitu. Haasawa hunda ta nama hundaa wajjin haasoyne. Iccitii abbaa mana siidhaa tan haasoyne. Tun dubartii gaariidhaa yaa. Yahfazna anfusahunna wa yahfazna amwaalahunna. Dubartii gaarii jechuun ta qabeenya lubbuu sii tiisitu, qabeenya abbaa manaallee inni bira jiraatu jiraachuu baatu ta tiisitu. Hattaa yacuuda hamma inni deebi'utti lacceelloo abbaa manaa ta quba qabaatu na naqa obboleeyyansaa dalagu jira jettee ta ol garagaltee mana keessaa rafne jechuudha. Dubartii gaarii jechuun tanaaya inni jiraachuu baannaan itti gaafatamummaan narra jirti jettee intala ol kaatee qaaliis rabbii gootu, ta ajaja abbaa mana sii gootu, ta qabeenya tiisitu, tanaatu gaari jeen Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate ummatal Islaam.